namni wallan እና wal dhaggeeffadhaa guys. Asumatti dhimma jireenya keetii haasa'i. Ani si ilaali sa'a kana keessa hamaa keellee dubbachuu hin fedhu jedhe. Waan hin taanellee jedhee si mufachiisuu hin barbaadne ka muudii ammoo hin qabatin. Aniifati waggaa meeqa guutuu manguddoon sikkoo mandoo namni nuu hafe hin jiru dubbannee fixannee dadhabnee karaa miidiyaa fenne si galee ammas boru sanaaf si gidduu wanti jiru ilmoodha dhimma kiyyarraa hin haasa'in jaarti matee sana jabeessa ilmoollee dhimmarraa harkadhu. Dhaggeeffadhaa no amaan sifuuf amaan mee dhaggeeffadhaa mee tokkoffaa miidiyaa kana xiqqaas guddas manguddoonis as keessa nama hedduu ustaazoonnis namni guddaan illee dhaggeeffataa jira. Isin immoo waan fedhelleetu ijoollummaadhaan ijoollee harkattanii muyit godhe amaan bifta kadhiifama. Ijoollummaadhaan ijoollee 4 harkattanii dhugaadha. Ijoollee 5 harkattanii tokko rabbi rahmataa godhu. Garuu amma maaltu jira miidiyaa kanarratti akka ijoollee godhachuun bareedaa miti. Maaliif jennaan nama taa'ee daawwatuuf akka dasin jiru. Kanaafuu amma isin jaalalti teessan wal jaalattan gizeen akkatti isin laalu wallaahi gizeen akkatti laalu wal jaalattanii namni wal jaalatutu akkana godhata. Garuu amma wanti isin irratti haasoo qabdanii jiraattan ijoollee babbareedduu qabdan san irratti xiyyeeffannaa godhuu qabdanii ijoolleen teessan barumsa baratu jirti quraanas qara'u jirti amma ijoolleen san akkamitti karaa biyya biraa karaa biyya jireenya isaanii kan akkam goona akkamitti fooyyessina akkamitti waan kanarratti marii godha. Kanarratti osoo mari'attanii isinuu jaalalti yoo rabbiin walitti bikka takkatti jiraatan ta'e rabbiin walitti isin deebisa. Ilmoon walitti nama qabdi. Ilmoon rizqiidha waan ta'eef sababa ilmootu rabbiin walitti isin haa deebisu. Kanaafuu qilleensa isin jidduu seenullee hin dhaggeeffatina. Akkas nagoote yoo kajannee haasoo nuti bar namni hedduu wal godhaa namni hedduu wal lalaa arrabaa filkeenu walitti buutii rakkoon hedduun dhufuu danda'a. Yoo himatu ta'e innis hedduu himachuu danda'atis himachuu dandeessa. Garuu amma waa'ee ijoollee irratti xiyyeeffadha. Keessan furmaata yoo dhabdeellee kan ijoollee dammoo furmaata hin dhabdu. Ijoollee teessan babbareeddu rabbiin isinii kanne wallaahi rabbiin bar waan isin jaalatuuf ijoollee 5 isiniif kanne bar rabbii waa malee isin bar biyya qabdanii bar biyya kophaa keessanitti biyyaa bar isin namni lubbuu 5 lubbuu 4 qabee deemu jiru tokko biyya tokko bar waan namni waggaa 6 meeqatti harkatu waggaa tokkotti harkatan ammas waggaa biraa yoo dabaltan 10 15 waggaa 3 keessatti ilmoo hedduu argachuu dandeessan. Kanaafuu isin qabeenya harkaa qabdan kan ammoo karaa tokkorra qabuu qabdanii ilmaan keessan hedduu babbareedan maashaallah ilmoo akkam bareed ilmoo namni hundi jaalatu ilmoo naamusa qabduu qabdan illeen arkeetin jira. Kanaafuu amaan immoo dubartiin akka dubartiin miira keesseenti maybe ati waan fuutee jirtuufis ta'uu danda'a maybe waan isirra geessiste siitu beekaa rakkoo keessan rakkoo jaarsaaf jaartii sii balleessi jechuu hin dandeenye rakkoon jaarsaaf jaartii tarabbii beeku jechuu. Kanaafuu rakkoo teessan dhiisaati atis akka amaan siiniin jechuu jira isiin dubartiidha siin loluus dandeessi aaruus dandeessi haadha ilmoo teetiti aartus loltus dubbattus ofitti qabii gizee hundaa'u kabajaa kannii fi jaalala kannii fi haadha ilmoo teetiti namni isii caalu inumallee hin jiru amma sa'a kanatti 3 miti 5 miti 20 fuutu jaartii duraat haadha ilmoo 4 biyya baqaa keessatti rakkoo